Akka aduwwiin keenya muraadan guutanne, wallaahi akka jarriinis aaran galfanne, yoo ofii keenyaallee galmaan gawaan ganne, kanarratti ilmaan keenya guddifanne, jara bakkaan gahaa yoo nuti jalqabne, utuu rakkoon deene furmaatan arganne, lannas kutaa badaan ciifneetuma rafne. Yookaan shahinne yookaan nasrii deene bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. رب اجعلنا الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Irran deddeebi'adha hammas waan na cinqu, obbolummaan barbaada eessuma koo dhaqu, kana guggee fikiraa uummatarraa saaqu, gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu, jara malee galee karaa tokko dhaqu, yaa namni akkeef abaasuudhaaf warraaqu, kophaan deemu kanaaf inni karaa maqu, amrii rabbii guddaa goofticha kwaaliqu ol taasisuuf deemaa qaba bakka dhaqu. Isa akkasiiti kan hin argachuuf jarraaqu, kan ruuhii wajjin jiru qaamni sallee dhaqu. Namni yaadni wajjin jiru karaa maqu. Namni yaadni wajjin jiru karaa maqu. Qabee wal qajeelchaa bakka malee naqu. Akka qaama tokko tarkii miilan googu. Amrii rabbii waliin baatee fagoo dhaqu. Wal hirkatti deessee wal jalaa miliqu. Akka jara nuuf hime goofticha haaliqu. Kan quraanni faarse kalaama alfaayiqu min almu'miniina rijaaluun sadaqu. Akka nuuf dammaqu Allah yaa Rahmaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Yaa obbolummaa dhugaa waa'ila jireenya, yoo walitti nu hidha funyoon rabbii keenya, dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa keenya, hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya, nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xinneenya ture, sabanni isaa taarika dhageenya, namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya, namarraa laallatu dhabdi ilmaan keenya, erga karaan keenya ta'e fageenya, obbolummaa gadhaa banna jidduu keenya. Sana booda mi'oofti lazzaan jireenya, qalbii haqa barbaaddu kottumee wal keenya, harka dur wal gadhiifte walirra keenya, yaabboleewwan jennee waamne wal dhageenya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأغر المهجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها المستمعون الكرام، أولا نحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleeyyan Islaamaa bakka jirtan hundatti nageenyi kiyya kan onnee irraa burqe sinaa dhaqqabu jechaa, barnaamija keenya yookaan sagantaa keenya kan torba irraa barannu seenaa sahaabota rasuula rabbii keessaa seenaa Abdallah ibnu Jahash keessa jirra. Abdallah ibnu Jahashii dhiira keessa dhiira sahaabaa rasuula rabbii keessaa nama tokko, warra rabbiin faarsa irraayi. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya, hamma dhumaachi nu hordofaa isiniin jechaa, seenaa Abdallah ibnu Jahashii dhumarratti inshaa Allah waan xiqqoo hafe irra deddeebinee, eegasii inshaa Allah haga ammaachi seenaa gartee sahaabotaa haga baranne inshaa Allah wal yaadacha. Jahshin khayran min da'awatihi فلقد رأيته آخر النهار وقد قتل ومثل به. وإن أنفه وأذنه لمعلقان على شجرة بخيط. استجاب الله دعوة عبد الله بن جحش رضي الله عنه فأكرمه بالشهادة كما أكرم بها خاله سيد شهداء حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه. قال ni jedhe gartee سعد بن أبي وقاص، سعد ilma gartee وقاص، Rabbi irraa haa jaalatu: لقد dhugatti كانت taatee jirti kadhaan Abdallah ibnu Jahashii kadhate irra gartee caaltuu kadhaa taatee argamtee jirti. Anaaf inni garteetiin kophaa baanee wajjin Rabbiin kadhannee, Rabbiin سبحانه وتعالى kadhaa inni gartee kadhate isaaf awwaatee, akkuma inni niyyatee niyyaa garteetiin isaa Rabbiin gartee isaa guutee jiraa jedhe. Suni maali jennaan, yaa Rabbi gooftaa kiyya, dirree lolaa kana keessatti nama jabaa, nama humna qabu, nama dandeettii lolaa qabu, nama meeshaa waraanaa gahaa qabu, kana hinjifatu, ka ana hinjifatu lola keessatti, eegasi anillee isaan lolee, innillee naan lolee narra oolee, yookaan na moohee yookaan na dhaheen ajjeesee, kan qaama kiyyaa yookaan cicciru, nama akkasii yaa Rabbi narratti ajaji jedhe. Akkuma san فلقد dhugatti رأيته isa argee jira booddee guyyaa keessatti, gaafa lola Uhud isaa qaamni isaa fokkate argee jiraa jedhe. Funyaan isaa irraa muranii, gurra isaa irraa muranii, funyaaniif gurra isaa mukatti rarraasanii, gurri isaatiif funyaan isaa kan gurcuu mukaatti rarraafamee jiru argee jedhe. Dhugumatti استجاب الله Rabbiin awwaatee jira kadhaa gartee Abdallah ibnu Jahashii. Maaliif kana yaade yoo jenne, obboleeyyan islaamaa, yaa Abdallah kiyya, maaltu gurra kan kee mure yoo jedhe Kaaliqni gaafate gaafa Rabbii wal gahe, maaltu garteetiin funyaan kan kee mure, maaltu akkana si godhe jedhee yoo inni gaafate, yaa Rabbi gooftaa kiyya, si keeysatti diin kan kee gartee سبحانه وتعالى bakkaan gahuu keessatti akkana tahe jedhee Haaliqaa gartee hogguu deebisoo, Rabbiin صدق عبدي, gabrichi dhugaa dubbatee jira, صدقت jedhuuf kana yaade jedhe. Jaalala garteetiin Haaliqaa gartee fudhachuuf jecha kana yaade Abdallah ibnu Jahshiin, Rabbi irraa haa jaalatu. فأكرمه isa kabajee jira Rabbiin بالشهادة, shahaadaa qunnamee jira, waan yaade san argatee jira, milkirraa milkii guddoo fudhatee galee jira. كما أكرم akkuma gartee kabajetti Rabbiin shahaadaa kanaan jechuudha خاله eessuma isaa caalaa garteetiin warra shuhadaa'aa, sayyida warra shuhadaa'aa, Hamzaa ilma gartee Abdulmuxalib رضي الله عنه. Akkuma Rabbiin isa kabajetti shahaadaa kanaan Rabbiin سبحانه وتعالى isa kabajee shahaadaa isaa kennee jira. Duuba garteetiin jara lachuu Rasuulli Rabbii dhowsee jira yookaan awwaalee jira. الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه معا في قبر واحد. Abdallah ibnu Jahashiif eessuma isaa Hamzaa ilma Abdulmuxalib boolla takkatti awwaale Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Gaafa san Rasuuli Rabbii hedduu sahaabotaa boolla takkatti guure, sadarkaa isaan garteetiin walirra jiraniin, warra gartee Quraana qomaa qabu, warra ilmii garteetiin qomaa qabu, eentu irra Quraana Rabbii beeka, eentu Quraana gartee qomaa qaba. Eentu ilmii garteetiin qomaa qaba? Rasuulli Rabbi akka sadarkaa beekumsaatii walirra jiraniin boolla takkatti nama hedduu guuree jira Rasuulli Rabbi salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Hadhallee kuloo bakka kanatti eessuma isaa caalaa warra garteetiin sayyida warra shuhadaa'aa Hamzaa leenca Rabbii saniif Abdallahaan gartee ilma Jahashii isa goota sani isa mana garteetiin bareeda Makka keessaa qabu kan Rabbiif jecha gadhiisee keessaa deeme, kan Rabbiif jecha mana isaa mana akhiraa caalchifate sani boolla takkatti Hamzaa wajjiin awwaale Rasuuli Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Haala Rasuuli Rabbii wadumuucuhu axaahira, haala imimmaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam turawwii saraahumaa, haala imimmaan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam biyyee dheebuu baaftuuni, haala imimmaan Rasuula Rabbi irraa gartee jiguu irraa xobu, haala imimmaan Rasuula Rabbi irraa yaa'u sun biyyee laaquuni, haala gartee faalamaa taheen bixiibi shuhadaa, urgaa gartee warra shuhadaa'aatiin isaa warra karaa Rabbii keessatti gartee ittiin du'an sun, warri karaa Rabbii keessatti wareegaman sunniin haala sadarkaa qabaniin, haala urgaayaniin, urgarraa urgaan eegasi ammallee dabalameefi jira Abdallaa ibnu Jahshiif Hamzaa jechuudha. Suni maali jennaan, imimmaan Rasuula Rabbii irraa bu'u suni biyyee eegasii gartee subhaanahu wa ta'aalaa biyyee walitti laaqamee, biyyee gartee imimmaan anbiyaa Rabbii, imimmaan Rasuula Rabbii ka boodaa suniif biyyeen eegasii garteetiin inni ittiin Rasuula Rabbii ittiin awwaalame imimmaan Rasuula Rabbiitiin wallaaqee walitti makamee, haala biyyeen urgooftuuni, haala jarri urgaayaniini, haala maleekonni Rabbii walirraa fuudhaniini, akkasitti gartee ganda isaanii ka boodaa, ganda eega seenanii bayiinsi hin jirre, ganda eega seenanii maa laa caynun ra'ati walaa uzunun sami'a walaa khaxara alaa qalbi bashar, jannaatun tajrii min tahti al anhaar, ganda mukalladaa, ganda qananiidhaa, daaru naciimiin, daaru salaamiin, ganda san warra qunname tahee argamee jira jechuudha. Obboleeyyan kiyya, warra ganda saniif kurfaahee milkii sahaabaan Rasuula Rabbii argachu kana argatu Rabbi nu haa taasisu jecha, seenaa keenya kan Abdallah ibnu Jahshii asumatti keessaa baana. Seenaan sahaabaa Rasuula Rabbii akka eegasii gartee nuti warri amma addunyaa gubbaa jirru kun ganna eegasii umrii keenya xiqqoo kana akka saamannu nu taasisa. Karaa isaan qabatanii deeman kana yoo qabanne milkoofne. Karaa isaaniittu karaa Rasuula Rabbiiti salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Kanaaf Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kuzee warra eegasii seenaa sahaabaa Rasuula Rabbii baratee itti dalagu Rabbi nu haa taasisu. Jabaadhaa, wal jajjabeessaa, barnaamija bareedduu kanarratti wal yaamaa, karaa khayrii kanarratti wal yaamaa, warra waliin eegasii faayidaa argatu Rabbi nu haa taasisu jechaa, seenaa Abdallah ibnu Jahshi asumarratti dhaabna. Obboleeyyan kiyya, yoo Rabbi fedhe, insha Allah torbee dhufu, yoo Rabbi fedhe, biiznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa, kutaa tokkoffaadhaa. Haga ammaatti sahaabaa 10 barannee jirra, sahaabota 10 barannee jirra jechuudha. Kutaa lamatti utuun seenneen duratti seenaa galchee sahaabota 10 kana keessaa gaafii jaha jaha qabna, jaha jaha qabna. Sahaabaa tokkorraa gaafii jaha baasaa. Kalamaarraallee akkasuma jaha. Sahaabota 10 irraa gaafii 60 baafnee waliin laalla, munaaqashaa wajjiin goona jechuudha. Saad ibn Abi Gatteettiin Saad ibn Amr al-Jumahiyyiin seenaa ajaa'ibaa qabaa. Seenaa isaa keessaa gaafii ijoo jaha yoo keessaa baafne, Xufeyl ibn Amr Dawsii irraa gaafii jaha yoo baafne, akkasuma Abdallah ibn Huzaafaa irraa jaha baafne, Umeyr ibn Wahab irraallee jaha itti darree, Baraa ibn Maalik al-Ansaari, obboleessaa agartee Anas ibn Maalik al-Ansaari, waan inni dalagellee jaha irraa laallee, gootitti Islaamaa tan biyya lamatti eegasii biyya lama deemtee hijiraa goote, waan isiin taate hin beeytanii, karaa Makkaatiif Madiinaa keessatti Ummu Salamaallee laallee gaafii jaha keessaa baafnee, Sumaamaa gartee ilma Usaal seenaa isaan hin beeytanii, warra eegasii garteetiin Qureesha irratti qoqqobbii godhe irraallee gaafii jaha fudhannee, Abi Ayyuubil Ansaari radiyallahu anhu, gooticha gaafa gartee rakkoodhaa nama Rasuula Rabbii qubsiise, nama eegasii Abbaa Bakriitiif Umarii fi Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa isaan beelahan beela baase irraallee gaafii jaha fudhannee, Amr ibnu Jaamaa nama ilmaan isaa sadii wajjiin wareegame, isa gartee shinqir okkolaa gartee dirree lolaatti bahe san irraallee gaafii jaha baafnee, abbaa seenaa kaadhaa Abdallaa ibnu Jahsh irraa itti darree gaafii jaha, waliigalatti jaha gizee 10 60. 60 in garteetiini jaha jaha jechuun lama lamaan gartee meeqa dhufaa? 60 dhufa jechuudha. Jaha gizee lamaa meeqa? 60. 60 dhufa jechuudha. 40 ammoo warra eegasii gartee hamma nuti miidiyaa kana banne nu hordofaa jiru qabxii bareeda inshaallah wajjiin laallee kennina. 100 namni fide badhaasni isaa inshaallah maqaa kiyyaa fi maqaa gartee Oromiyaa Muslim Miidiyaan inshaallah ni qophaaya. Kanarratti inshaallah akka jajjabaattanii qophooftan dhaamsa kiyya sumaan dabarsaa. Hamma barannellee waliin laalaa. Yoo Rabbi fedhe inshaallah torbee dhufu gaafii walitti deebina. Hagasiif ammoo inshaallah irra deebi'aatiin to'adha, irra deebi'aatiin laalaa isiniin jechaa asumarratti xumuraa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.